Ganaa dabar amma magaalaan raawwataa inni deemaa jira waan ta'eef jecha. Amma ka'een nuti reeka godhattanarra keessan Gara lamaanii. keessanitti ganaa dhufnee goonaa yoom yoo osoo hin nyaatin moo eegaladha kuni. Hin beekta miti? Lakki hin beeku nu dhoyfatte matti beekamma faamiliin kiyya guutuun dharan No, no, no. Akka qophii innaatiin machee yaadde kaa. Ganaadha itti fufa hanga torban takkaatti. Ijoolleen jala kanaa lolaa jirti barsuma sarkii sumayyaa maaf ta'e natti ka'anii achirraan sarchi godhee isin argee dhufe ergadhee baram. Baga dhufte. Baga dhufte inshallah khairumaa fi naannawan jiru saniif siin hima gara keessatiin. Amma sagantaa hinnaati fotooti. Akkas. Akkas. Amma sii galee jira. Abshaalaa barati. Bareeda bakka garam deemaa jirta ree? Rabbi isinii haa milkeessu, Rabbi walitti isinii haa qabu, Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa ga'u. Amiin. Umrii dheeradhaa, ilma gaggaarii isin caalu Rabbi isinirraa haa baasu gadaamessa keessanirra. Amiin amiin amiin. Intalli si'afootu noo yoom heerumti tun diimtuun dhagamana jirti. Heeruma hin geenne. Xiqqoodha guddisuu jiru. Yee? Si baana si baana. Si baana naa miti si. Tana baana tagamaraa caaltuun baanu taan. Waa caaltuun baanu waan si baana. Oi, doktora na baantaa? Ee. Ah, okay. Dawaliin si hima ishee. Haadhimaa qabdaa silaati. Siyaaboo. Yoo jechuun dardara baay'eetu as jalaa miizonni baay'ee babbareedanii jedha waan Dardara jiranii. akka keessanii san qabdi jeen intalti nama guddaadha. This is mommy sugar. Sugar mommydha? Eh, Sugar mommydha. Shugani. Sugar mommy fakkaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtanii? Awo akkam nagaa fayyaa asli? Baay'ee gammadanii hamileen teessan walitti qabaa isin haa taatu dheengadda fiidee nu bira tartan osoo isin dubbifne nu hayi sodda. Abshir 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 amma barra akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Ee. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoo ol deebitan ree Kaayirootti. Kaayirootti yoom ol deebitanii? Ee, magaalatti yoo ol deebitan bakka deemaa jirtanirra. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Dheengadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa qabdan na fakkaate. Yes, anas bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam sin jee ture jala jirra. Okay. Ee. Doktora doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira beekee. Hayyee hayyee. Rabbi walitti isin haa qabu, Rabbi yaada warra isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni? Wallahi Kaayiroonis bareedduudha. Ee. Kullu miya fil miya jaaniimi. Ee. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni oowwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kana xiqqoo gadaadha. Yaa baay'ee garuu bareedduudhis Kaayiroon akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu, wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu, nutti haa soddoomanii, shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas. Sumayyaa maashiitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu, biyya kana soddoomuu barbaanna nu diyaaspooratti. Akkas namni jara janaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Ee. Rabbi walitti bultii teessan isin haa qabu, guyyaa sargii maa marattu wal dhoyfattan irree saalafu qaanyidha. Abshir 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 taate inshallah. Adurree ta'uu jechuun bara adurree ta'uu jechuun waan gaariidha bara. Ay, maaltu maal ta'e isaa? Anaa miti wallaahi ofii darbite. Ani moo Beeku baasan tuyu. Isaan ofii of darbuun ani ofii koo ofii darbuu ofii jaaladhani. TikTokii tokko si baasee siin jedha anaa miti. TikTokiin akkuma na baasaa? Jechuun anaa miti ani baani. Okay, si hubadhee hin Buufadheera. Si hubadhee hubadhee. Maal isaa ni jijjiiratte? Maal agarree torba reefi ofirraa hin qabu ati. Mee bani mee akkatti. Isaa miti kan baatu. Uffatuma normaa. Akkuma kiyyaa godhatti gaadii. Inshallah. Sirraa gammachuu. Gaafa kaabaleeti. Si waraaba kaabaleeti. Waan bareedaa booda rakkoo godhu. Adabbii hin geenye inni. Adabbii hin geenye inni. Maali naa inni? Adabbii nama dabne moo? Maal adaba gaa'is mee jala naa barreessani. Itti jaallattu eessaa jettee ture maaliif na gaafatti? Waliin deemna dheetu. Wanta kana gadhiisee deemuufi wanta kana gadhiisee deemuufi moo? Yaa'u yeroo dhufeef bakka akkas akkasii deemna dheetu. Siin. Maaki as gizee 10 na dhungatte. Gizee 10 na dhungatte. Tokko. Guys, tokko. Gaaraa 10. Ayee badaboo. Maree hin qabu. Hin qabu bara. Ayyee shunkurtii 5. In urgeeffatti. Kajaa. Ayee nama. Haasawaa turre killee 10. Kana gootuuf bara dhungoo tanaa fudhattu. Killee 10 kaa. Maan baasni oolfaan bultuun koo thank you so much brother. Namni afur qofti mee ababaa afurii gaasi. Biyya 10 fudhadhee fi caacuutii ganama lafa kaa'uu deema marmaana kana seenaan galee deemtaa seenaa Oromoo keessatti. Nama meeqa gaaf kaan ijoollee 20 dhalanaan hin jenne yaa. 20 dhabduu killee lukkuun dhalaa. Dhugadu haa akkas ta'e ani dandaliin. Immoo 25 Allah. Caacuutiin dhalaa kun. Akkam akkan jettan. Yoom dhageette killee guys lamaan baay'isamee dabilii fayyadamaa nam. Yoom dhageette namni asii achas killee nyaatee dhalu. Bakka gisa kun annan dhungadhu kaa. Baalee diree namaa baatee. Tokkicha baddaa baalee. Thank you so much brother. Wow. Wow. Qophii gubbaa keessatti. Guys, 500 3 dabarsaa kan 3. Kai gata amireetiin qixaata. Sagaleen kiyya maal akka taate illee qophii. Maakisha. Maal jedhamu? Nafaar si bina taa'oo xiqqoo yookiin. Laa ila leencaan injifadharee gaafa san qoon. Dhugumaanuu akkasillee hin godha gaafa tokko. Makii koo ta'uun keen oolu barmaakii. Makii Oromoodhaaf goo godhuun keen oolu. Gaafa raabsi walitti dabalan. Maqaa godhaa waamamtaree maqaa abbaatiin. Ajaa'iba. Akkas jira yeroo baay'ee hojii gaarii malee qaamota meeqa lama. Thank you, brother. Thank you. Kocha Bidire. Nama sabaa Mawfi. Foon haadha koo. Thank you so much. Siin jedheera. Yaa adabbii Eh? Adabbii maalii mannee qoy? Gizee 10 na doggachuu, na faarsuu. Addis Laal. Adabbii biraa. Adabbii biraa. Na faarsi, na faarsi illee maal rakkoo qaba na faarsi. Adabbii kanaa caala xiqqeessu jira guys. Guys 3000 guutaa kaa bannaati. Namni 3000 guutuu mee ta'uu Baay'ee fayyadama. Thank you so much bro. Nuyi gilaasii irratti hin qabne ture. Eh? Gilaasii irratti. Family nun qaban. Thank you so much. Maatiin galatoomi. Maaltu jiraatu? Nee 3000 kaa qixaanni 3000 olii family. Thank you so much. Nammanna. Tokkocha miti. Ifaa jeentee. Nyaachuuf deemaa jirti brother. Last time fayyada. Gisa 10. Okay, go. Aboo bannaataachuu last time namni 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 akkas gubbaa. No. Eenyu bakka ati jechuun last time cararasi seeraan beekta toora balka. የብድሬ ልጅ tokkicha bidiree, thanks so much. Foon haadha koo qixaata lama sirra jira maakisha lama. Okay, natti na agarsiisan. Galatoomaa. Gise 10 achi dhaabattee, achi ol dhaabattee, ibsishaa koo, ibsishaa kiyyaa, ibsaa koo, koo si jaalles. Baasii. Ante akkamitti san yeroo deebi'u? Maara koo kai adabaara wallahi adaba. Jira. Sitti aaraa. Amma jirallee na jechisiise eshi. Agarbii nama waan gara. Ibsaa waan biraa abbaa manaa koo bakka. Naa miira keessan jira si galee miira ajaa'ibaa keessan jira jechuudha. Gadda fi himadhu. Himadheera kai. Tokko qofa himatteeniin kaa rakkoon hin jiru. Garuu tokko qofa 10 na dhukkadhu siin jedhe. Gisa 10 ibsaa koo, ibsaa koo, abbaa mana koo ምናምን ምናምን jedhi siin jedhe gisa 10. Gisa 10 ammoo ka biraallee siin jedhe. Maa inni kun? Maa inni kun? Akkan? Akkasii miti dhaabi sagaleen hin jiru waan. Sagaleen ni dabbaraa barcuma cucucu jira dasti jira sagaleen. Iddii waan akkas das nama jedhee argeen simi. Shuuf sagalee kana dabbara. No, akkanumatti laasa fuudha akkumatti namni jiran. Ayyee safullee yoo ta'e akka gootana. Ibsishaa koo, ibsaa koo. Jedhi kaa jecha. Wallaahi hin ta'u, wallaahi hin ta'u. Wallaahi hin jiru sagalee hin ta'u guys. Maali kunooti ayyee kunooti kana. Hin ta'u kitaana kana. Itti. Har'a har'a. Har'a sigaaraa aarsaa har'a seenaa takka godhattu. Hin ta'u. Sin dhagahu አልሰማሽም። Wayita kiyya gartanii adaba fudhattu. Wayita kiyyaa garuu adaba bifa adabiif jirtan. Kunooti. Adabbii jira. Nama sigaaraa qabsiifatee akkana jedhu gootee. Ibsaa koo. Ibsaa koo. Oo. Ibsisaa leenca koo. Model. Kunoo. Ma. Wayita ibsishaa koo. Adabbii akkana harkaa dabalii barsi adabanni bakka. Yoo sagalee baannaa jette hoo dhiistee. Ibsaa koo. Ibsishaa kiyyaa. Ay. የኔ ውድ yoo barbaadde Amaariffallee itti dabal. እንዴ maali? የኔ ወለላ qashtii koo isa jettu faa banne sirraa bareeda warra dheengadda gaafa silkii keessaan asliin faa isitti na dawwalchiisa qashtii koo viidiyoo san save godhee qaba baay'ee tasan oo qashtii koo naan jette. Har'a meeqa jira Oromiif? Okay, ani yaa'u yaa'u koffii waan. Saafuun akkanaa eessa jira maal na faarsuu jaarsa akkas jechuun maal rakkoo qaba? Qaanfatti akkasumaan hubachuun barbaada. Ishee koo. Wayyi. Bareedaa koo. Bareedaa. Leenca koo. Oo. Leenca baddaa baay'ee. Oh my goodness. Tokkicha koo. Bareedaa. Qalamaa. Oh. Uff. Maal? Maali nagaa? Nagaa itti fufa. Zeeroo balleessee lakkoofsa tokko ibsa. Hayyee. 5. Ati anaaf daayimandii. Deemeera isaan gaayis. 6. Ati anaaf 4 kiiloodha. La hawla wala quwwata illa billah. Maal haa hidhamuuf moo? Achi haa hidhamu. 4 kiiloo. Ati 4 kiiloo alaalachuun. Qashtii koo maa jedhu jetti eegaa jiraaran. Qashtii koo. Wayyee. Matrayyasii koo. Laa hawla wala. Ati. Namni waanuma jaalatanii namaan jaalataniiti qabadhu. Dhiisiree kanneen dhiisin ta'u kunniin waan fikiriitiin iddii waa meeqa jira. Matrayyasiin fiqiriidha. Matrayyasiin fiqiriidha. Matrayyasiin fikirii matrayyasii waa ittiin nama ajjeesan. Yeroo lafa fiqiriitiinis hin beeku jira. Hin ta'u qeerleenca koo. Waa meeqa jira. Ati anaaf jasooti. Kullas nama. Hin dhumanne. Maa warra akka Addis Ababaa Araadaa araa. የኔ ውድ እሺ ቅጣን lammaffaa. Indee ammas qidaasa biraatti jira. Iddoo tapha qidaasa lama sirra jira. Qalaqalaan kun jireenya haala kanaan. Uummanni akkana naa barreessuuf jira jalatti. Guys, waa hunda asirratti hin gahin. Waa jechuun wallaaleetu ni jira. Guys, mee biraa daa'ima qidaata ammaa ammoo. Akkatti onneen isaan fudhamachanii Wallaa naa galatooma guutuu enda tokkicha bidiree. dubbatanii bara. Saayiboo. Akkasin na qabde sanitti achirraa nan kaasin.